Nagaynya dur sukabim totra wa totra miya media network do jogu ya kana fqani de hanne sinet timna an muhammad fantaletim ad bil summa ormo motman bil tegna warana bil summa ormo walin adem sajrun wa motame falo bain salamine nagarat fra wa tajrejem buljin sabiyya mar karor ormo akahin kane tichapsu qabate so chwajrachu kanib so aba on ummanni oromoo waraana hamaa addaan hin cinne keessatti gaagama guddaa keessummeessaa jira jedheem. Waraanni amma oromiyaa irratti labsame waraana imaammataa lafa babal'ifannaa fi lafa oromoo humnaan fudhachuuti kan jedhe adda bilisummaa oromoo. Waraanichaan ammoo oromoon nagaa dhumaa jiraachuu jedheem. Abaa'oon humnoonni bulchiinsa Abiyyi Ahmed tumsanii oromiyaa irratti waraana labsaniifi mootummaan Abiyyi Ahmed lubbuu ilmaan oromoo ajjeefamaa jiranii fi qabeenya oromoo barbadaa'aa jiruuf itti gaafatamudha jedheem. Ijoo keenyatti aannan oromoota salaaleetti rashanaman keessatti daa'imni umrii 12 fi manguddoon ganna 70 akka argaman namni tasa haleellaa sana keessaa lubbuu nafe oromiyaa miidiyaa neetworkitti himeem. Namni kun Burrusee Lammaa jedhamam. Yeroo namoota aanaa warra jaarsotti hallayyaarraa dhaabu rashananitti waan rukutame fakkaate hallayyatti of darbee lubbuu nafeem. Burruseen akka jedhetti daa'immanii fi manguddoota dabalatee namoota hidhata wayiitu waraan ulfummaa oromoo waliin hin qabnetu jumlaan rashanameem. Humnootiin mootummaa gara jabummaan namoota nagaa fixan kan jedhu namni kun ani nama siyaasaa waliin hidhata wayiitu hin qabne ta'uu koo uummanni na beekaa jedheem. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ajjechi musliimota Itoophiyaa irratti raawwatame rifaa isaadha jedheem. Koomishinarri mirgaa namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Miishel Baachileet naannoo Amaaraa Gondaritti dhuma baatii dabree ajjechan hawaasa musliimaa irratti raawwatame nama gaddisiisa jedhan. Haleellaa hawaasa musliimaa irratti naannoo Amaaraa magaalaa Gondar keessatti raawwate kanaan yoo xinnaate namoonni 30 ajjeefamuu fi kanneen 100 dhiyaatan miidhamuu ibsitee jirti. Miishel mootummaan Itoophiyaa qorannaa walabaa fi iftoomina qabu taasisuun yakkamtoota seeratti dhiheessuu qabu jechuun hubachiisanii jiru. Lammiileen Itoophiyaa dhibboota lakkaa'aman biyya Suudi Arabiyaa mana hidhaanaa jiran jedhamu keessatti hidhamanii yeroo dheeraaf dararamaa jiraachuu himan. Biyya Yemanitti dhihoo kan taate magaalaa Naajiraan mana hidhaanaa jiran irraa dhalattoonni Oromoo odeeffannoo Oromiyaa Miidiyaatiif kennan akka jedhanitti erga asitti hidhamnee waggaa 3 ol lakkoofsifnee jirra garuu as keessatti dagatamnee jedhan. Isaan kaawwaniin adda kan isaan godhu lammiileen kun osoo karaa Yemaniin daangaa qaxxaamuranii biyya Suudii seenaa jiranii kan gaara keessatti poolisootaan qabaman ta'uu himanii hanga amma imbaasiin Itoophiyaa biyya Suudii jirus nutti hin dhufne bilbilus argachuu hin dandeenye jedhu. Lammiileen Yemen daangaa kanarratti kontirobaandii akka daldalan kan himan lammiileen kun poolisoonni biyyattii kontirobaandii kana gaafa qaban baqattoota karaa sana yaa'u qabanii sodaachisuun akka isaan kiyya jedhan ajajanii mana hidhaa geessu jedhu. Ergasii hidhaa hanga waggaa 15 darbees murtoo ajjechaa namatti murteessu kanneen murtii fixates bahaa hin jiran dhukkuboota garaagaraatiif saaxilamne wal'aansa dhabuun rakkoomtuu keessa jira jechuun himan. Oduu xumuraa fi oduu walqabatee lammiileen Itoophiyaa biyya Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaad mana hidhaa Tariiqal Karj keessa jiran dararamaa keessa jiraachuu himan. Lammiileen kunneen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada kennaniin lubbuu isaaniitiif sodaa keessa akka jiran dubbatan. Haalli qabiinsa mana hidhaa akkaan hammaachuu fi dhukkubsatanii yaala dhabuun cinatti guyyoota dheeraaf gadi bahanii qilleensa fudhachuu dhabuun rakkoof saaxilamaa jiraachuu maniiru. Kutaan itti hidhamnee jirru karaa hundaan ukkaanfamtee jirti. Qilleensa argachuu waan hin dandeenyeef namoonni hedduun ijaan wal arguu dadhabaa jiru jedhu. Eegdonni mana hidhaa turan dabree gabaasanii qilleensa fudhachiisaa akka turan dheeranii fooddan manneen itti hidhaman banamuu ture. Amma immoo sangochuu dhiisuu isaanii dubbatanii jiru. Dabtoota keenya oduun gaggabaaboo guyyaa kanaa qabannee dhihaanne kana fakkaata babal'een oduun keenya dilee keessaa argattu ammasitti fayyaa ta'a.